Family, namni adeeroo keenya kana gargaaruu barbaadan risiitii. Sunillee ka beela bira gad hirkate na nyaate. Muluun ima beelaaniirani faxee. Sanuu qorraa bar, qorra kun akka badaa nama Kamale beela. Yaa'o. Heedar! Dubbiin akka malee. Badii badii. Bee Arafaatee atummaan itti mi ani booda hin danda'u, cinqii ijoollee. Nama Family, 3,100 akkaawuntii qabadhaa. ilaalaa jira, akkaawuntii atumaan itti himi. Afaan keeti si dhaggeeffataa jirani. Namni abbaa ofii jaalatu haa gargaaru. Kun olaal galchee fi naa ergee jira, sharafuun laal. Birrii 10,000. Si jaalata, osoo ana taate torbaanitti hun ergu erbeen kun. Wallaa Rabbi galchee. dhiira si laaffisee bar. Galatoomi, lubbuu ishii galatoomi, ulfaadhu. Sadaqaadhaa itti dabali jedhin, atillee sin jedha, asilin jedhin. Atillee itti dabali, sadaqaadha, abbaa kan kee kana qarqaarii siin jedha asliin. Ayyee, ni gargaara, wallaahi ni gargaara, ayyee ni gargaara, abshiir. Amma argitanii? Si ergaa. Shuftuu paawarii dooktora keessanii. Yallaatti darbii. Ergii risiitii naa ergii siin jedhe jedhin. Abshiir. Qabda karee. Ammaan si erga kiyyallee. Okay, ishii lubbuu ishii nama 2000 du'aa isii godhaa jira. 2000 maali, kuma as 3,000 Rabbiin fi waliif nu dhibba haa afurtu hiru, jira haa. walitti 5000. Birrii nyaataa nan kafala, akkaawuntii qabadhu, 1025 jedhu. Akkaawuntii itti himaa, uummanni dhaggeeffataa asillee miira keessa jirani. Guys, 1025, 1025 72 98 61 6, Kamaal Abdii. Risiitii naa ergi ibsa. Yaa Heedar wuu! Badde, nyaanni jalaa dhumate osoo hin quufin. Inni mute qabatee maal godhan jedha. Kanaaf bara. Bar network na rakkise bara dhaafate, wallaahi network Heedar, na qabe. nyaata Ka itti isin dabaliif, na nyaata itti guddan caalaa dabaliif kan network na quufanii haa guddaa caala. nyaatanii, yoo hin geenne nyaata itti dabaliif quufanii Ajajee eegu jira. Hin kenne nama. Ajajee eegu jira. Qullatti argitu, ati dubartii nama hin beektu. Ajajee eegu jira. Quufanii haa nyaatan, itti dabaliifi. Waan dhuganillee ajajii Yeet alle adda addaa migibu. gogaa dabarsanii. Nyaata ammaa san fixinin. Akkaawuntii irra deebi'i jira, giiftarri ganda kennaa tokko irra deebi'i. Tazuwal ko. Okay. Kuma Tolo tokko bai. 1025 Digda 72 98 61 6. Waan dhuganii maal dhugdanii isin? Laslaasaa maal dhugdanii isin? Eh? Kookaa moo Pepsi? Pepsi. Ani egaa kootaa isin nyaadhaa nyaata. Bilaal barii soorisiitiin irra ergi, ishii galatoom. Mucattiin reefi biyya alaa ergina jennee isii geggeessinee jira. Mucattiin gara Finfinnee deemtee hojii hojjette, mana nyaata aadaa barakaatitti egaa gaafa biyya alaa deemtutti. Mucayyoo reefi. Rakkoon qabu sanni Comment irra hordofnaa nagaataa suuta jala deddeemnee cadhisee. Dafaa nyaadhaa, karaarraa galaa jedhin, booda milishaan hin turte. Guys, Karaa eega bar, zabanyaa eessa galamaa zabanyaadha bar. Inni eegaa. Balbala namaa eega bar. Hoteeluma kana Daldalaa eegani. jedhame kun. Na uteela kanaa Warri miti eegaa safara jirra, sana eegana fakkaate. Barrii eegna. Booda yoo dalagaa irraa ari'anoo. Barrii kan eegna kun. Kunoo barri achiin eegaa achi nyaataa jira bar. Saniif teessoon ala kaayamee jira. Hoteelaatii bari waan ofii. Heydar maal dalaguu halkaniin hoteela dhufe? Mucattiin Eega na dawwalee jedha. gastii walii ergannee osoo qoosnu har. Dubbii kana amma walitti firoomsi laal. Heydar halkaniin hoteela dhufe, mucattiin itti dawwaltee jaarsa biraa waamte. Maal barbaachisa? Hoteelli bar ka'eessuma kiyyaati. Hoteela sheekaati, waa hoteela waan badaa keessatti dalaganii, rabbi si haa qajeelchu namicha kana, uzu billaahi. Ante ta'u ta'u. Kuma badduu yaada. Boru sagantaa jira, Dr. Aslias. Gargaaran jedhan. Boru Irra daddarbaa boru risiitii natti sagantaa ergaa, okay? 1000 01 Namoonni nama Boru sagantaa jira, sagantaa, risiitii ergaa ishee namoonni Follow waan siin ergaa qabdan jawwee. Risiitii karaa keessaatiin akka natti booda ergaa. ergaa kennuu akka gaafan. Boru uffanni isaanii kun irraa jijjiiramee, silkiilee biiftuun ni bitaa fi bitamee fi inshallah fuula bareedaadhaan argitan abbaa keenya kana. Warroonni ergalchitan risiitii karaa keessaatiin na ergaa, ka'achi irraa hafeetiin jedhe ammoo jechuudha. Inshallah rabbiin isaan bira haa jiraatu, ija abbaa keessaniitiin ilaala. Kun risiitiin irra ergaa, warri ergee jira jettan follow isin deebisa. Inni 100 isaa taatu namni jettan follow isinii deebisaa, risiitii na ergaa. 100 illee haa taatu hin tuffatina, walirra guuteeti. Gaalee Laa 100 maal goote 100 osoo akkaawuntii isaanii taate malee namni ergu 5000 10 6 7 Yaani ergu. niyyatan kaa niyyaadha kaa. Laa niyyaan hin ta'u. Nama 2000tu na bira jira. Namni kumni Akkaawuntii lamaa waan kun kan isaanii asli bira yoo ta'iniin xiqqaate waan 2000 amma jira. ergitanii Kuma maamuma takka haa takka iyyuu kennu yoo niyyaan kennan hin ati ta'u as hin amma kennitan. harkarraa qabdan erga. Akkaawuntiin kan namaati nama zulmii keessa seensisina. Nama waliin maasachiisina namni Isaanumatu mobile filate banking ilma qabda kiyya waan irratti dandeettaniif naa haa gargaara. darbanii jennaani nama 2500tu na bira ture noo heedarii irra gargaarra ilmi isaanii odoo isaanii yaade isaanuu qorra keessan dhaabu jedhanii didan. Eessi jedhee isaanii Maal beeka wallaahi. Gargaara gargaara abbaan rabbi isin laaffise waan dandeettaniin gargaara. Yawwee my king, thank you, galatoom ulfaadhu. Warroonni risiitiin ergaa jirtan galatoomaa. Eedar. Nyaanni dhume bar. Maal Dhufee beeka. bu'u. Copy link share godhaa family. Dafeen bahu nyaanni Itoophiyaa kunillee harki goge. Maa akkami wanna isisuma gabaa baasanii. Shiroo malee takkaa garaa quufee nyaadhee hin beeku jedhanii bar. Xayyibaa tiyya shugguxii tiyya galatoom yenee fiqir 3000 galchitee xayyibaanillee way ijoollee shaashamannee nuti barsiidaan nu dhaabachuu qaba. Bar. Akkaawuntiin kan dhumti 16 kana manuma biratti ol jala barreeffataara. Dhumti 6 16 san ilaal. Ee duwwaa 10 25 72 98 6 16. Ilaali waan Isuma ofii. isuma. Thank you Usman or Umar. Bilaal Bariisoo galatoom obboleessa kiyya rabbiin bakka fuute dachaa dachaa godhee sii haa guutu birrii 1200 birrii 2000 galchiteefii jirta, thank you. Tanuma tanallee keerii dalagannee yoo rabbi waan nu laaffiseetiin jedhe maal goonare. Deebisaa risiitii naa ergi. Meeqa ergitee fi Ee ammaa haga jaarsaa argattu sirriitti kan inni dalagatuu qabda. Kuni hoo jaldeessa jala kanan lakkoofsa barreessi kotti. Qamaacaa. Akkaawuntii biraa barreeffata isaa akka biraa. Akkaawuntii comment irratti callistanii barreessinaa yoo barbaadan malee. Caaltuu Hajjii galatoomi atillee birrii 2000 ergitee jirta, thank you, ulfaadhu Caaltuu Hajjii. Eydar Thank you. birriin seenaa jira. Eh? Birriin seenaa jira. 2500 1000 seenaa jira meeseejiin seenuu jira. Seenuu jira. Waan dandeettan biraa badha family hundi keessan. Jabaadha. Waan dandeettan biraa badha. Jaalataa dhugaa dhiisi ka waan akkanaa abbeetii bara abbaa keettaa. Hiriyyaa abbeetitii bara maal taate? Osoo abbaan kan kee akkana ta'eetti tola. Osoo abbaan kee karaa gubbatti beela'ee sitti tola. Na qaqqabee jira 2000 moo 200 qoyi 2000 moo 200 2000 jechuun. Akkaawuntiin kun kaa'ee hidhan kaawwannoo Har'a nyaata fidaa. Reward barreesse kana. 200 ulfaadhu galatoome bareedduu tiyya galatoom, thank you, ulfaadhu. Galatooma rabbiin jasaa isinii haa deebi'u hunda keessaniyyuu waan yaaddanii milkaayaa. Doktor Biiftuu Yes. Mormi maatii keessaa wayi. Maaluma morma kiyya kanaa jedhee gaafata. Dura waan ishee argifadhuuf argitee hin beektu malee akkanuma jira bar. Faashiniidha. Ani hoo kiyya mormii attam jedham mee qoy kiyyallee hawaa jedhu. Dhiisi sitti tole bareeda jirta. Waan zayitii jijjiirataa jiruuf fakkaata gadi qabde. Qabde. Astaghfirullah, uzubillah, rabbi si haa qajeelchu. Yaa rabbi qajeelcha dandeetta. Obbole mee du'aayi naa goosisi. Fuulli kan Biiftuu kanatu yaaddoo keessa jira. Hangizee dura sirraa qabu waan isii gargaarsaa jirtu seeyyuu bara. Auzubillah naasii jechuun. Maal? Wallah waan Biiftuu gargaarsaa jirtu seeyyuu. Inni uqqattee bar Biiftuu egaa nama Dubaay fiduun dhaabate. Ana qofaa miti nama hunda tuqqate. Abbaa ta'e maal taatan bar 4 miliyoona guutuu ofirraa kafalaan ture kophaa keetti. Amma dhaggeeffadhu kaadha faaxee harkaan gattaa'e. Ah. Dhaggeeffadhu. Ila namni baay'ee jira osoo akkaawuntiin kun kan isaanii ta'e sirriitti waxxarree gargaarfifne 200,000 3 4 illee. Namni Itoophiyaa kun hundi isaa komishinii warra qabata, muudii warra qabata, hunda biraan hin gahu. Bilaashatti waan miskiina biraa bahu malee warri waa kennu kun illee irraa hafeetiin hin kennu beektaa? Uumama saniin haayilaayitiin waan xiqqoo xiqqoo akka rabbi laaffiseef haa kennuuf yoo gargaaran malee nama illee cinquun ulfaata akkatti yoo dogoggore dhiifama. No cinquu miti bar lubbu maali beektaa? Amma akka kiyyatti maal yaade? Abbaan kee kun tokkoffaa caammaa luka kaatanuu hin qaban. Sigalee silkii hin qaban. Silaa bar bilbiltee hagam isinii kenna illee jettee gaafattaa bar. Silkii hin qaban waa takka hin qaban. Lammaffaa taree deebi'eetiin akkaawuntii hin qaban. Akkaawuntii baasuuf Itoophiyaatti bar liil ID gaafata. Namni keenya riil ID hin qabu akkanaan ol qajeelee deema. Hin qaban si galee. Waan san baasuudhaaf mee eenyutu dhaqee baasaaf eenyutu dhaqee godhaafi. Anamoonni warri Egaa galchina dhaqee baasuuf risiitiin irratti daarektii risiitiin irra ergaa jedhaaruuf birrii kana kaalkuleetu bira godheetumaan Heedariin gaafadhaafiif boram uffata isaanii irraa jijjiiraa silkii ni bitaafi jedhee jira waadaa galeera inni. Si galee kana yoo hin goone asli amma guyyaa biraa akkaawuntii banadhaa deebi'aa yoo jenne namni kun akkaawuntii boru waan irra galchuu hin qabu ji'a takka booda akkaawuntiin sunuu deebitee cufamti. Si galee Namni miira keessaa ba'a. Miira keessaa baya namni. Mee warroonni hadha jiru kun namni 2000 na bira taa'eeti nama akkaawuntii jedhu kun boru yoo deebi'anii jedhan hin jiran. Lammaffaa abbaan keenya kun akkaawuntii yoo banate ilma wayii Ameerikaa qabaatee Kanaadaa qabaatee birriin tun ji'a ji'aan irra galtu wayii hin qabu. Akkaawuntiin sun ji'a takka ji'a lamaa sadi booda ni cufatti. Isinii galee wayi haati faatee hadha birrii 10,000 hadha galcheef kana ji'a dhuftu galchaafi kan hadha 1000 galche kun ji'a tokko wayii booda deebee galchaaf hin galchuuf. Kanaaf maal godhuu akkaawuntii illee banachiisanii qullaa achi kaayan waan yeroo takkaa jechuudha. Yoo rabbiif jedhe haa gara wanna jedhu taan ammoo risiitiin irra ergaa yoo inni jedhaa roobsaniif isaanuu wanni qarqaaran tokko hin jiru sii galee. Ajiru. Ana wannummaan shaayii illee jiru zamanyoota guyyaa bichaa fata godhaa. Eh? Maal jedha si? Nyaanni dabalamee Haydar. Maal jette kottu? Ana maal jedha? Ana wannummaan shaayii illee naana sabamtu jedha. Hamtu jedha akkana rabbeeri. Ati maal hojjettu? Atillee hoteeluma kana eegdaa? Akkasii? Guyyaa guyyaa maal kana hojjettu? Halkan qofaa? Inni si hojii hojjetaa? Akkasii? Isan argine amma argu jira. Eedar birrii miiseejii sirra seene natti himi mee. Nyaanni dhufee? Bar neetworkiin Nyaata maqaa adeema. Intarvii booda goota. Risiitii bichaa narra ergaa isin. Birrii takka illee galchi risiitii qofa narra ergaa. Hoteelli guddaadha. Nyaanni dabalamee? Gaafa Shaashamannee dhufe achii naaf feerta ishee adafaa ta'e gaafa biyya keessan daawwatu. Hoteela eessuma kiyyaati jedhanii baran quban qabu wallahi billahi. Xibsiin tokko. As bulla wajjin. Bakka ciisichaa qabaa? Maal naa godhu Ta ta amma ta mana ta na waliin ta ta bultuuf. ta Keessummaa dhufaa mimaa? Aamin aamin. Keessummaa dhufte maal godhu naa waliin bulta dha jaartitee wajji bultu. Goona hin tura xibsii tokko dabalimee malee. Kophaa dhufee si dubbisa maa waa isii wajjin dhufu. Nyaadha nyaadha ta'i. Ta'i. Ani an booda nyaadha nyaadha isin. An booda nyaadha nyaadha qaba. Rabbi si haa qajeelchu. Barri egaa dafa agasii agasii. Keessatti ol galchitee sanuu balbala san jala ari'aniitiin Oromoon ammaa miira keessaa baati yaa heedar. Eh? Mana keessatti ol galchite teessifte jaarsa kana balbala sanii ta'ee gusanii ariisiftee afaan qabda jedhan. Barri kaji'a. Yoo maa nyaata kana nyaata ari'aadha natu gargaarsisa. Maa uummanni Oromoodhaa waa wannoo qaban argitu rabbi jedhiiti. Bajaajii Kaameeraa diinaa irraa qabi yoo maa Haydar. kana nyaata ari'a. Isin daabboo Ijoolleen isa biyya walii ishee. galle sagantaa qabneef 700,000. Yoo maa nyaata kana nyaattaaf abbaan hoteelichaa ari'eetiin jedhe makiinaa bitaaf jedhaa jira asliin. Ofiin irraa bahee akkanaa ri'annaan hin jenne nama Asli Itoophiyaa anaayyuu akkanatti waadaan naa galee hojii irraan arisiise. Shakkii kee jala gaayaa. Guys. Eedar waan dhugammaa fila jenyeef. Kaameraa irraa qabee abbaa nyaatanii karaa. Haydar kaameraa irraa zoorsisii. Heedar. Heedarii nu dubbisuun cinqidha onni torkisaa. Heedar birrii yaa miiseejji naki miiseejji sirra gale. Gubannee gubanne. Shaashamanneen Dubaayii fakkaatti jira. Yoo lakkoofsa tokkotti nama galchu seenaa. Ergadhu ati. Qamaraa kan faduu kan nyaataa. Qamar maal quba qaba gaayis. Kolidarii as dhufuu dide biyya hunda wal ga'ee. Kolidariin biyya hunda wal ga'ee as dhufuu dide. Shaashamannee waan fakkaattu ilaali kun safara kana manni safara mana keenyaa kun asli ilaali. Ati kijibdu Shaashamannee gaaf biyya baatu keessa baate baadiyyaa dhufte maaliif beektan? Wallaa kijibaaf miti. Zeeroo handii miti safarri kun heedar. Zeeroo handii miti. Yeroo handi. Wallaa zeeroo handii. Zeeroo andiidha ganda hoteelli kun hoteela Joomaayikaa ture. Ganda Joomaayikaa san. Dubartiin babbareeduun bichaa kanatti gurguru takka inni hin darbeetti kan. Dinnichaa karaa gurgurtuma dhiifte eessa maaltu jira? Qaaf hoteelii. Dhiifte. Namni hundi beekaa laal kunoo qaaf hoteel jedhaa jira. Nooki jedhaa jira warri beeku. Haa? Nookii miti. Nookii akkas hin jiru. Qaafilleen nookilleen Joomaayikaalleen hunduu ganduma kana. Zeeroo andiilleen mannahaaraalleen asuma. Amma haati faatetii fi Dooktor Biiftuullee magaalaa bareedduu tana keessaa dhufan hiree sagaxeewwan kunneen. Mee rabbi jedhi magaalaa tana keessa waan baay'ina nuufi yaa. Haati faatetii fi Biiftuullee magaalaa akkana bareedduu tana keessa dhalatanii guddatanii. Magaalaan kun waan ajaa'ibu beektaa? Nama Waggoota muraasa dura Shaashamannee akka keessa halkan Oromiyaatti lafa bulee fakkaata. gibira kafaluudhaan Wallahi asli rabbi kadhe shaasha ani bakki itti dhaladhe iyyuu bakki garaa haadha kiyyaa keessatti bahe iyyuu mana yaalaati wallahi mana yaalaa Shaashamannee. Yaa Rabbii kiyya barate akka gocha haadha faatetii inni nuun hin sochoofne har'i. Akka kijiba haadha faatetii moo? Socho'uu qofa osoo hin taane kakarri gubbaa kun lafatti gaggaragalee gara jiraa ol garagaluu bara. Habiibti Maal madaa dhabe biratti mana yaalaatti dhalanne. dhalanne jedhaartaa? Silkii abbeetii qabaa waan itti dawwalee gaafadha. Mee wallaahi amma itti dawwali daarekti mana yaalaa kamiin dhalatte isiin jedhe. Wallaahi osoo silkii tirfii harkaa qabaadhe amma itti dawwala kaardii qaxxitaa. Qoy amma itti dawwala. Na eegi. Itti dawwala. Manatti dhaladhe moo mana yaalatti dhaladhe jedhiin hin dagadhe. Hin dagadhe jedhiin. Wallaahi hin jedhaani qoy. Yaa rabbii kiyya. Kanan qaanyessin. Yaa Rabbi na salphisin jetti bara hin beektu. Nan qaanyesin jedha artii qoy. Qoy imoo irra hin jiru daarektii gaafadhaa qoy. Daarektii dawwale. Birrii shani. Ol kaa'i sagalee. Qoy hin kaasaa. Hayi. Takkaayyuu hin dhalanne jedhaa. Madam irra dhalattee siin jedhe. Madabii. Eh. Ish.